tokkoon naqan yoo onna naqan kun silaa ka'amma olnu naqan kun nu'iya maara waduudu olnu naqan kun jechuu salfiidhaan addumaayyuu kun baqa algaan jalaa hanga gubbaatti hanga sadarkaa turbaatti jira jalaa hamma gubbaatti sadarkaa turbaa 8-9 ol fagaata algaan isaa jechuudha akka dormii mana yuunivarsiitii san jira. Ammallee gamana bakki takkaatti bichaa bakka gadhiijjattu jechuudha jiraame xariiqaa xiqqoo sii gadhiijjattu bichatu jira malee wanni biraa tokko hin jiru jechuudha. Bakki biraattiyyuu irra akkana zoorfattu hin jiru. Algaa bichaadha gamaa gamanatti girgiddaan hundi algaadha. Kana irra yoo keessa achoo seenan kalaas itti gachuufame amma salaama gara nan baatu gamas hin baatu. Ani fi yeroo seenetti hammamni iddoo kamuu akka ta'e arguu hin dandeenye illee nalleen barbaachisne illee suuqni illee dhugaa rabbisne ma nyaannee san akka seenu illee onna irraa beeku hin jiru. Uummanni as keessa jiru sun uummata shamarran as keessa jiran kun hundi isaan shamarran Itoophiyaawidha. Kan dura karatti ilaalaa bira deemu san caalaa kunniin haa caalan jennaan haa irrumaa yoo baasan. Amma ani osseenee yoo jedhu balbala cufanii kutan ammallee kama fefiduuf taran bar kama fefidanii onna qan cufanii bayan amma manni kun as keessa deemee yoo laaluyyuu kuun faaqiratee kuun achi mataa rifeensi isaanii irratti kan baa'ee kuun maraattuu fakkaata kuun nafsa dhugumattuu maraattuudha. Algaa tokkocha kanarrattuu sadii wal cinqanii ciisanii bakki ciisichaa hin jiru bakki teessumaa hin jiru lafa san wal cinqanii taa'anii. Yaa hadhaa jireenya bakka sanii jechuudha. Aniin yeroo biyyaa bahuu baay'ee tokko anii haala abbaan qaban kiyyaa fi obboleessi kiyya olii galtee hin qabneen biyyaa bahee durumaa yoo soo bo'uun biyyaa ba'ee baay'ee tokko abbaan kiyyaa naa akka deemuun feene obboleessa kiyya bichaa baabbalee obboleessa kiyya kadhadhee inni garaa naa laafee hojii ala deemuu kana naaf karaa banee isaatu naa hojjete abbaan kiyyaa tilmoo kiyyaa miti atilmoo. Ilma kiyya kanaati jedhee salaamallee natti dhaamuu didee bakka aariidhaan abbaa kiyya biraa deeme jechuu akka inni natti aarii nan buufatee jiru osoo bo'u biraa kute mana sana keessa seenummoo ijoolleen mana san keessa jiran mana ammaa adaraashaa kana keessattidhaa jiranu nuti ji'a jahaas geene nuti aniin boo'e bakka ani uuma jedhe boo'e kalaas gaggabuu ga'e jechuu boo'itii keessa kute. Ergasii yoo kanneen argamu bo'ee maraadhee keessa deddeemee fuuladhee akka waan kalaas haadha ilmoon jalaa duutee kanatti jechuudha duwidee kiidhadhee gaafa bo'eetii jammaru. Kana kan ilaalee bo'ee baqaan itti yaadu somaa miti ofii jaalladhee itti dhufee biyya kana kanaan beeyneeni. Garuu obboleessi kiyyaaf abbaan kiyya waliin dhiisan abbaan kiyyaan hafuura dhabee jennaan obboleessi kiyya kanaan dhiisu wal ajjeesan jarri sababa kiyya kan jedhu baay'ee bo'eedha baay'ee bo'ee jireenya kiyyatti dhiisee jara bo'ee. Yoon duwidee dhadhee akkasii keessa deemeetumaan jedhee bo'itti jammaru minoona shaalaanchee nama aariif akka beekan turre baay'ataa oromoolleen baay'eedha minoona shaalaanchee ahunuun ammuma seentee ammuma haala kanaan boossa nuti barji'a jahas jirra bar nuti barji'a tokkos jirra bar nuti waggaaf deemna bar dallaalina fide akkana bar jarriin doo akka waan natti dabalanii wayii duuba goranii baqqaanillee jahas taa'uu fi jedhu isaan ji'a jahas deeminaan jira. Waggaa seenuu naan jedhan baqqaanillee waggaa hawwiniitaa kanaa waggaa miti halkan tokko buluun ulfaataadha nama obsan qabne irratti sanuu jechuudha. Anilleen kalaas waggaa 10 as taa'uu fi jedhee booyitii eegale kalaas. Ijoolleen nama arsanii gamanaan nagorsan isaanuu jireenyi isaanii akka isaan jiran baraa warra nagorsuusan mataan isaanii irratti dhumee ciccitee faaqiratanii kafayyaa qabuuf kamaraattu addan beektu waa tokko haasaa yoo adda baafatte malee kamaraattu silaayyuun kolfachi keessa deemanii akka barbaadan kolfaa booyaa iyyaa seekkaranii kunniin warri nagorsu kunniin warra xiqqoo fayyaa qabu garuu fiizikaalli isaanii ilaalte warra fayyaa hin qabne waa tokko addan fuutan jechuudha haala nyaanni hin jirreen haala uffanni hin jirreen haala akka gaarii dhiqatanii jijjiiranni hin jirreen yaadaas yaaddoo hojii warran dubbisan waggaa jechuun ji'a jaha miti guyyaa lama jechuun harka sana haala sana hin jiraachuun baay'ee ulfaataadha. Nagorsanii gorsi isaanii kun illee kanuma natti abaasuu ta'ee amma of jidduu na teessisanii algarallee algarraa gadi bu'ee baggaa nagorsuu eegalan osoo akkasitti bo'uuma jedhee osoo dhiigni bo'amee gaafasan dhiigan bo'a osoonii fi akkasumatti bo'u amma. Bari'uu kara bareessatti deemechuu kara sa'aatii ani wallaayi sa'aatii yeroo san garunatti dukkanaa garuu sa'aatiin guyyaa manatti fakkaate dukkanuma kalaas ifaa yoon argitu akkam akka nurri jiru erga siyyaaraa keessa seentee gadi baanee makiinaa keessa seennee
beeke malee bari'uu iyyuu aduun bahuu iyyuu halkaniif guyyaa iyyuu addaan wallaala jira na zoree jira jechuudha. Natti baqa waaddaa harkaa badeera. Amma odumaa akkasitti ani maan kiyya gadiin qooriin horoomaa ba'ee fuulli kun baqa gurraacha na ta'ee kalaas of keessaa baheetiin uu jiraa jira baqa akka nama kalaas hin beeku ani wallaahi jireenya koo keessaa baheetii. Iyyaa jira achi keessa kakka'ee yoo deddeemu hiriyyaan tiyya tokko immoo waggaa hedduuf sagaleen isii kadhabameen jira kabiyyaa na biraa deemtee haatis yeroo hedduu walitti nu qabdee du'aa hin haagodhaafi jettee akkasitti dibbee dho'ite boottu takka jira akkasitti akka garaa haadhatitti walitti nu qabdee nu hiriyoota isii kan du'aa hin haagodhaafi jettee bootti waggaadhaaf sagaleen isii dhabame turriyyaa tiyyasanii bakka isilleen as keessa jiraachuun ooltu jedhee. Boo'u jammare achi keessa deemee boo'u jalqabe achi keessa deemee boo'u jalqabe achi keessa deemee isilleen dhabee baay'ina keessa yoo nuun argitu yaada baqaan qalasammummaan likkii waan hin jirreef akkas ta'a malee ergasii osumaa akkasumas isillee dhabee deebi'eetu waan uu jedhee duwiduu miidhagdee akkuma of keessaa bahee oromaa ba'ee namoomaa ba'eetumaan iyyuu dhufanii maqaa kona yaaman. Jarri achi taa'an sun warra dallaala sobaatiin biyyaa bahanii kifiloonni asitti dhaqnee fudhannu jechuudhaan deemanii achitti naqaman. Achi naqaman namni achiisaan baasun jiru takkoon naqamnaan ati yoo kifilli kan keessuun dhufee isin fuudhin maasalaama kifilli akkas hin fuune immoo alatti kasirraa dhorkullee jiru mallaqa fiidiyoo jennaan kifilli mallaqa hangana fiidiyoo jennaan telefoonumaan mallaqa hanga gaafatamee isa waan beekuuf safara sanitti iyyuu kalaawu jechuudha kun hojii dallaalaati. Innaan manni sun kalaas hanga nama kifilli kee dhufee haa ulfaatu alhamdulillah na yaamanii paaspoorta kiyya qabatanii na yaamanii. Isaan paaspoortii qabatanii na yaamanii jennaan ani baqa mataannaan zoore jira uma tokko waan mallaalii kalaas hafuurri ho'iinatti deebi'ee yennaan isaan na yaaman san uffata jijjiiradhu naan jedhanii amma ijoolleen jechuudha. Ijoolleen mana ofii isaaniitu akka jirutti jiran kun amma kalaas bakka asii ati dilanyaadha. Ati akkanaati ammallee nu biraa deemaa jirtaan nuti namni nu dubbatu hin jiru oolu. Amma bakka yeroon uffata jijjiiradheetiin hin fokkatootti yoo liqqabee ol ka'uuf deemu. Akka jiraniin algarraa duudanii natti marsanii boo'anii. Hoo lakkoofsa kana obboleessa kiyyannaa bilbili, hoo lakkoofsa kana ijaarsa kiyyannaa bilbili, hoo lakkoofsa kana indoolannaatee dawwiilin. Kalaas jarri nama raachuu kaate jechuun na jala duudanii gamaa gamanaan na jalatti girri jedhanii haadha kiyyannaa bilbili, abbaa kiyyannaa bilbili, abbaa kiyyaan akkana jedhiin, akkana jedhiin, lubbuun hin jirti. Wallaahi waan agsaan naan jedhaniin beeku jechuun yaa jamaa kun Oromoon nattaasaa, kun Amaariffaan nattaasaa, yaa Rabbii kiyyaa na jala duudanii. Mee nuyi anuyyuu ka deemaa jiru mana waraabessaa taana mana namatti xaabee kan jiru jara kan ammoo lakkoofsa isaanii irraa fuudhuu dhiiseetiniin mee akkamitti isinirraan fuudhe jedhaan anaayyuu carraan kee xuruudha jechaa isaanu akkasi dura na jajjabeessa turan isaan keessaa ammoo carraan kifilli keenaa dhufee na yaame kalaas ammasumaan isaan akkasuma natti watuwaataniyyuu hanga ta'e tokko lakkoofsota san waraqata mee isaanummaa naa gammadanii jee waraqata irraa guure. Wallahi haadhaalee haadhaanitti fakkaate jechuun baay'ee tokko bismillah waraqata sana irraa guuree baheen jechuun achi yoo achi bahuun jarri kiyyaallee araba naan deemanii tiyyaafuu mataan na dhukkubee jiraa odda seenee sa'a meeqaaf bu'aa ture waraqata san bakkuma isaaniitti na harkaa harca'an maaliif jennaan hin dhoorgaman bakka amma yoo bakka hojii deemaa yeroo sanitti jawaalallee fattashanii namarraa fuudhan jawaalan deemuun hin ta'u akka yeroo ammaa kanaa miti. Deebi'ee dammoo lakkoofsota nama harkaa guuranii waan adda addaa namatti yaada waan ta'eef sodaadhee lakkoofsota jaraa kaan dhoksee kaan hin gatee ofirraa lubbuutiyyaaf jechaniillee yeroo sanitti kalaas baqaan isin jedhee guyyaa qiyaamaa isin fakkaatu jireenyi guyyaa sanii yeroo sanii jechuudha akka nafseetii yana baasii qofaa jechuudha lakkoofsota jaraa san hin gatee akkasitti bahee kara mana hojii kanatti. Imala eegalee jira. Anisaay Godaannisa godaansa maaliin fayyisa godaannisa godaansa yoomuma nu rambisa rabbi jira yaadda hiyyaaboo na dura guyyaa baru. Alaa kanaa sirraa jijjiiraa.